Akkas waa si dahani? Duuban dubbattu? Alla callisee kunoo reefu ni dubbata, callisee hoo, callisee hoo, amma reefu dubbatee jira, amma callisee kunoo la. Maaluma akkatti dhayaa bu'aan. Duuba hoggan akkana kanaan dhufes kanaan didde amma gaaboo erga kanaan diddes amma kami kan amma ibiddatti haa'u sheeka sanii waraana kiyyaan guutuu qabee. Kanoo gaa akkuma gartanii eedas akkasi laffee akkasi qabbana keessa deemetiin akkuma achi dhayneen wanti nuti itti mijoonu nuuf hin taane akkasi dachaane arraan tana arra ta fardiitiif hin deema. Ta fardii tama dhugarraatiin deemu deema. Arra fuunatti akkisiin jula bilaala sinnaa fidi fuula hordoftoota duraatiin akkasin ablee irra kaayee qabu ta'a. Arra bilaalli sun ta'u. Maaliif akka wardaan na gootin amma naaf beekaami Abraahim fayyiffatanitti natti oofuu deeman. Anis mucaa kana dura qalee tumanin akkanumatti bilaal akkanumatti godhee akkas godhu ta'a. Itti mana akira ta'uu ta'a beeka hin dhiisu. Waan dhaan itti jedhee dhabeef akkasii garaan na gubatu jira. Silaa edda dhaqee milkaa'ee maa miti. Dhaqee milkoonnee mi dhabee. Tanaafuu har'aan tana Bilaal naa qabdee godee dhayxee naa fiddee asitti qaluun barbaada. Akkam jette sirriitti. Naani fidda moo hin fiddu haateem. Bilaal moo? Ee. Bilaal fidadhu kaa atumti fidi gaa. Atumti fidan naan jiin. Atumti fidi. Maafan fidan maaliif nan fida? Ee. Dhaqaa Abrahaam barbaada annaan bakka ta'an ta'an kas deddeemtanii nyaatanii dhuftan gaddas. Dhabne sinaan hin jenne. Hayyee argadhe nu hayyee bakka inni jiru seenee argadheetin jiraa mire amma dirqama kan ilaal godhuu dhaqinaa fidi. Kan amma isarra halaal sanaa fidi. Nuti karaa biraatti gorre egaa ati karaa ati gorte san irratti argatte. Hayyee. Hangaa ammaree nutis karaa biraa gorre osoo karaa ati deemte san deemne nutillee numa garra. Hayyee amma Ati illee amma amma laa dubbii agarte. guddoo fadharra aaratiin jira. Ta durii miti biiftuun. Garaan gubatee deemu jira. Mataa bulteetu na taa'u jira ammaan tanaan. Na beektaa miti Abrahaam za'aa takka iyyuu duraa dhabuu akka fedhan beektanii mi? Arraan tana kai bilaan na feesitti. Kai. Ammallee kan Ablee atumti sanis fidadhu. achumaa fidi godhuudha. Atumti Ablee qara fidadhu. sanis fidi. Akkanumatti fuula dura filaa mataa isaa irraa muree isin garsiisu ta'a. Isin garsiisuu ta'a arraan tana. Garaa kiyyaan na gubate isin hin garsiisu ta'a. Wayi ni naaree banni naaree akka wardaan na gootan silaa. Akka wardaan na gootan ka guyyaa tokkichaan galu. Hayyee. Akkan dhaqeefis hin milkoonne nan beekaa mala. Eeda akkas dhaqee akka ta'e gartaniini sheekan mana jira. Dalagarraa hin galaga jira. Gizeen hin galuu inneeti karaa kan tutturre osoo silaa gizee dafnee dhannee numa seenna. Isaan mana jira. Dhabnee jira. Arragaa kunoo arguuf tatteessanii arra arguuf teessanii irraan dalaguu deema. Bilaal irraan dalaguu deema arran tana. Bilaal irraan dalaguu deema arra bilaal yoo ani hin qalin anuu biiftuudhaa miti. Tanumarra wal laallagaa. Asumarratti wal arguu tatteenya jechuu kiyya. Asumarratti wal arguu tatteenya. Silaa biiftuun maal fiddu? Waa takka hin ta'a bilaa biiftuun maal fiddi? Biiftuu harkaa maara taatan ni gartan gaasinillee. Asumarratti wal laaluu tatteenya. Asumarratti wal arguu nuti hundi asumarratti wal arguu tatteenya ka'i fidi. Ka'i ta manaa fidi ka'i. Atumma atumti fidadhu mee kayya. Ati amma maaliif fidan? Maaliif isin argatuu deemu duraan? Maaliif maallaqa isinii kafalaa? Maaliif deemee fidan? Ammallee dhaqxeetuma fidetta gaa nuti daaboon hin dhiiftu moo akkam? Hoggansitti ka'i ni beektaa lafaa ka'i. Lafaa ka'i. Hoggan ka'i siin jee ka'i. Atumti yoo fidette kam wayyu amma? Ani fiduu ka'i gaa hoggan ka'i siin jee. Atumti fidadhu gaa bu'aa amma. Nan aarsin gaatilleen ka'i. Ka'i hogganan ka'i ka'i naa fidii jee silaa hogganan akkatti aaratan guyyaa aaru ni beekta. Guyyaa na gammachuu qabu ni beektaami? Ee guyyaa na gammachuu qabu ni sun tuqa. Hogganan aara tan aara na baasu dura. Dalagduun tiyya maana bira tatteessa. Hogganan aare aara san na baasudha malee wanni biraan jirtu beeki. Aaraan akkatti aaru kana anuma baasudha sila arraan tana. Isinillee nama aara na baasuu miti. Isin sila arraan tana aara na baasu kayyam naa fiti. Kay. Amma kay naa fiddu naa fiti. Amma giseen aara ni beektaa fi amala kiyya turaaru. Ee, nan Ee na beeka. yaala deebisnee kan fidayyee. Hayyee nan fida. Ni fiddaa kay. Akka goonu ni beektaami waan sanii ni fiddaati. Hayyee. Amma kayeetin fidaa. Hayyee fuula hordoftootaa duratti ni qalla bakka ni qalla. Ee ni qallaa kayinaa fiti. Ni qalla. Ee kayinaa fiti. Kayi. Amma nan fida jechuudha gaa. Ee tanaafuu kun hordoftoota keenya kaameeraalee nan cufadha. Haga inni deebi'uu gaa walitti dachaana. Haga inni deebi'ee naa fidutti arguuf teessan. Irraan isinii akkatti halaatu ta'a walitti dachaana. Ni tura waan ta'eef kaameeraa cufadheetiniin. Waan xiqqoo dachiin fagoo taateef kaameeraa cufadhee waliin dachuutti teenya. Ka'i deemi ka'i itti jedhu. Hayyee. Kana obboleeyyan kiyyaa waliin dachaanee jirra. Kunoo dhufnee jirra gaa olii deebinee jirra. Kunoo ta biraatiin naa dhufe naa fidii ennaa ta biraatiin natti dhufee jira. Maal taate hoo? Maal taate? Maal taate? Yaa bu'aan hin beeku hoggaan akkatti bilaan akkatti harkaan tuqu waamaatu akkatti na kabale. Maaltu si kabale? Waan kanaan beeku waan kanaan na kabalee hin beeku. Ani obboleessa harkaan qabadhu akkatti na kabale. Mee? Afaan achi si jallatee kobree? Waay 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 waay. Yaa waan na harkaa nyaadhamtee jirta kalaas. Eh? Maal ta'uudha duuba edas akkasitti hogga mana warda akka seenu na jalaa daawwattaadha. Ammas hogga mucaan akkam goote bilaalaati. Harkumaan akkatti hayyeeni tuqe. Ayyee. Tunnaa waan kabalan. Wayyaa Allah. Duuba akka wayyare ati usteet hun dubbattu maa dubbatta shorositee tan fuutu. Harkumaan hin qabadhe. Hee Harkaan qabannaa waan kabalanii. maali daaba si kabale. Ani hin beeku yaa bu'aan. Hee Waan isuma fakkaatti gaatitti hundi isee ilaalu. Hayyee. Ah duuba akkamis si godhareen. Wayi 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 akka giseen ergadhullee gisee akkana jalaa ta'e duuba akkamin ta'a. Duuba amma akka wayyare. Allah eessumaan argee horee eessumaan argee eessumaan argee horee. Hee haalaan si kabalan mee. Uuush. Maal waa kana keessa? Akeessa waa si deemanii? Hii. Duuban dubbattu? Alla callisee kunoo reefu ni dubbata callisee hoo callisee hoo amma reefu dubbatee jira amma callisee kunoo la. Maaluma akkatti dhayaa bu'aan. Duuba hoggan akkana kanaan dhufes kanaan didde amma gaaboo erga kanaan diddes amma qaami kan amma ibiddatti haa'u sheekha sanii waraana kiyyaan guutuu qabee akeessa waa si deemanii. Hii. Duuban dubbattu. Alla callisee kunoo reefu ni dubbata callisee hoo callisee hoo amma reefu dubbatee jira amma callisee kunoo la. Maaluma akkatti dhayaa bu'aan. Duuba hoggan akkana kanaan dhufes kanaan didde amma gaaboo erga kanaan diddes amma qaami kan amma ibiddatti haa'u sheekha sanii waraana kiyyaan guutuu qabee diyyaa dabbaruu ta'a laa diyyaan isa dabbaruu ta'a. Hogga kunis kan argadhe akkana ta'e ayyee akkam? Akkana na godhu jiru wardaadha manan beekaa. Akkatti akka wanni kiyya hundi hin dalan na godhu jiru wardaa na godhu jira. Wardaatu kanaan deemu jira. Wardaa kanaan akkana dalagu jira malee nama biraatii miti. Wanni kanaa kun nama biraatii miti jechuu kiyya nan beekaa. Wanni takka jirtu ta biraa. Anaa beekaami. Wardaa kanaan na godhu jira kun mucaa kana godhanii hayyaa kamii godhan maan tana. Si wardaa kanaan godhu jirti. Sheekha mana yaammattee kana godhu jirtaami. Hayyee gootus sheekha san yoo an boru ganam ammarraa kaasee isas hara hundattuun wallaaladhee. Tokko si jalaa hafuun taa'u. Hara tokkottuu si jalaa hafuu hara hundattuu ilaalumaaf hin ta'a. Hara sheekhattis sheekha san hidhatinin bakka jiruu isaa galchuu ta'a isallee. Jiruu isaatiin isa azabuu ta'a. Jiruu isaatiin isa wanta godhuu ta'a. Isa dhiisuun ta'a jechuu kiyya. Kan argus waan qaree qareessaa bara. Hee maaluma qaree gogoo? Wama inni wama akkam qaree ana caale kara kamiin na caaleme kara kamiin na caalee akkana isa godhame amma. Kara kamiin na caalee isa akkana godhuu dandeenye eessa na caalee isa akkana godhuu dandeenye. Hee? Hayyee kara hundallee na caaltan kara tokkoon isinirra aanuun oolu kara hundallee na caaltan kara tokkoon isinirra aanuun oolu. Kan walitti dachaanes jennaan aggaarra isumaa kan akkatti isa qalu si hidhadhee jira kan kara biraatiin naa dhufte laa. Arra silaa biraan qalu murteessinee jira kara biraatiin natti dhufte. Hogga kara kanaan natti dhufte maali? Hii? Waa'ee tun tun tateen irraa addaatu amma as keessa sirkuu jira. As keessa moo? Wayi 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 wayi. Hojii egaa horda. Yoon asirraan dalanne yoon asirraan dalanne anuu namaa miti eeyyee. Akkana isa gooteemi namaa miti. Maaltu si kabale asii? Maaltu kooti si kabale? Si kabalaani? Bilaal fuun ammoo? Bilaal fuun akka siraani? Harkaan tuttee? Kan oola. Bilaal fuunan kabalan ammas. Bilaal harkumaan inni xunnaani akkana godhan jechuudha. Haa hayyeega. Amma hogga dura ol seenu ni dubbataa yoo xiqqoo. Afaan xiqqoo ni kalaama hogga dura ol seenu. Ni kalaama jechuudha. Amma zim ta'ee afaan itti callisee ammaan tana kan oola. Damma dubbatullee hin danda'u. Hayyee akka kanarraa godhuu jirtan kana. Walumatti waluma arguuta teenya. Walillee dhiisuun teenya badan. Wal dhiisuun teenya. Tanuma irratti wal arguuta teenya kan wal finneetu wal jalaa fuuteenya. Wal finnee wal barbadeessineeti wal jalaa fuuta teenya. Abadan wal dhiisuun teenya. Akka isin akkana gootan kana akka isin akkana naazabu jirtan kana wal dhiisuu hin teenyu. Afaan qabdanii katti waa keessa marba jalliftanii keessa waa akka deemtan kan hayyee. Usaa walumaa wal arguuta.